Bada sinaan jette. Eessa abbaa koo naqa? Fokkisaa naan jette. Dhugaa dubbachuudhaaf addunyaa kanarra fokkisaan akka kootiyyuu hin jiru juuta. Hojiin kan rabbiiti. Maal gochuu danda'a? Garuu ani of hin tuffanne. Fokkisuu koo beeka. Garuu of hin ceephaane. Maaltu si miriixe? Eessa kee dhukkubee? Dhukkuba addunyaarraa namni ittiin miidhamu. Koronaa dhalaata. Moo HIVdha kanan si ta'e. Hiriyoota qabdutti hammeenya koo malee gaarummaa koon himtu. Maaliinan si caale? Kan maqaa koo nyaattu. Quba shan ol kaasteetu tokko natti qabda. Afur garuu keeti. Kana ni hubattaa? Isteetti yaadime. Namni taa'ee waa'ee namaa gaafa yaadu, gaafa waa'ee namaa dubbatu, dhugaa dubbachuudhaaf namni sun baay'ee akka caalettidha kan argamu. Dubbadhu. Waa'ee koo yoo dubbatte malee hin ta'u. Baay'ee waan asi caaluuf, baay'ee waan asi gatee jiruuf, yeroo itti waa'ee koo teessee wanti naa taatu dubbattu gammachuu, miira gammachuu natti dhaga'ama. Aariyyuu miti. Si caalee waan hin jiruuf. Ofitti deebi'i.